Yaabboleetti tiyyaa dhagaya obboleessaa, biyya duniyaa yeroo gabaabduudhaaf teessa har'a ooltu. Hangaan kolleejjii kana xumuruuf baatii 9 qofa naaf obsi. Gaafa kolleejjii xumure manguddoo ergachuu dandeeysaa naan jette. Anis gammachuun if wallaalee itti maramuuf itti utaallaan na jalaa utaaltee achumatti narraa dhaabbadhu san gaafa nikaa godhanneef kaayadhuu naan jette. Akkana intalti dubbiin galteef. Qaamni isii qaaliidha. Abbaan fedhe harkaan tuquu hin dandayu. Ee maashaa Allaah. Innilleen gammachumaan dagame malee waa dilas nama hamaan fakkaatu. Tahullee of to'achuu danda'uu qaba. Itti fufi mee. Gammachuun tiyya ta duraa daran taate. Sababaa gammachuu daangaa dabarteetiif waan Rabbiin hin hayyamnetti if darbuu kiyyaaf ifitti qaanfadhee dhiifama naaf godhi. Gammachuutu if na dagachiiseen je'een. Haaya, yaanni addaa tokko argame. Osoo jennuu immoo Fariyaa. Hayyee. Ati nu qofa walitti dhiiftee maaliif ustee laalta? Mee ati jara afran keessaa kam filtaaf? Ani waanuma isin jettan laaluu fedheeti malee nama tokkos hin filu. Mee bakka intala tanaa bu'ii yaadi. Osoo carraan kun siif dhufe ati jara afran keessaa kam filatta? Tokkoffaa irratti gurbaa biyyatti dalagaa didee biyya alaa deemuuf hirriba dhabu san kaardii diimaa itti kenna. Inni filannuma keessaahuu hin seenu. Namni biyyatti dalagaa didu biyya alaatis deemee waan dalagu natti hin fakkaatu. Ee tun hag tokko dhugaa fakkaatti. Lammaffaa irratti namticha qonnaan bulaa jaartii baadiyaa qabu sanis filannoo keessa hin galchu. Maaliif? Sababaa qabdaa? Filannoo gahaa qaba kaa. Isa malee nama biroo kan jaartii hin qabne sadi keessaa filadhee heerumuu ni dandaya. Osoo dhiirri jaartii dhabee rakkatu sadi qophaa'ee na eeggatu maaliif ka jaartii qabu filadha? Yoo inni hundarra nama gaarii ta'e hoo? Tun mata duree birooti. Iyyattuun akkasitti adda baastee hin dubbanne. Garuu haaluma kamiinuu osoo dhiirri hin fuudhin qophaa'ee na eegu dhiira jaartii qabun filadhu. Ana qofa osoo hin taane dubartoonni irra hedduun kanuma filatan natti fakkaata. Duub kam filuufi deemta? Ka Ameerikaa jirtu sun moo ka biyya Arabaa? Tokkos hin filu. Ani yoo rakkoo akkanaa keessa seene istikaaraa salaata. Filannoo Rabbii kiyyarratti dhiisa. Yoo dhugaa Rabbii kiyyaan mariyadhe inni karaarra na kaaya. Fedhinnaa qalbii tiyyaa guututti jalaa bahee akka Rabbiin kiyya nama naaf caalu naaf filu kadha. Tana nuti hundi irratti waliif galla. Garuu nama lama kaardii diimaan ariitee jirtaa bar. Eega nama lama ariitee booda istikaaraa salaatta jechuu? Lakki, akkas jechuu kiyyaa miti. Yoo filannoo kiyyaan deemuu fedhe jara lamaan dubbadhe san kaardii diimaan ari'a. Yoo dhugaan dubbiin natti jajjabaattee nama keessaa filadhu wallaale ammoo jara afranuu akkasumatti dhiisee istikaaraa salaata. Waan irra naaf caalu Rabbumatu beeka. Ee yoo istikhaaraa salaatan fadhinnaa qalbii jala deemuun gaarii miti. Waan qalbiin feetu guutumatti dhiisanii Rabbirratti irkatan. Achi booda Rabbiitu karaarra nama kaaya. Waan cufaafuu obboleettii teen tan Rabbiin nam gaarii haa baasufi, ka haal gaariin isii bulfatu haa filuufii jenna. Addunyaa tana irratti gammachuun jiraachuu feetaa? Gadda ofirraa fageessitee jiruu qananii jiraachuu barbaaddaa? Yoo fedhinnaan kee kana ta'e, fedhinnaa kee daangessi. Jiruun akkanaa dachii tanarra hin jirtu. Gabaabinaan, jiruun addunyaa tanaa dambaliidha. Dambalii galaanaa beeytaa? Kan lafaa ol darbamee samii keessa ol ka'ee gubbaa lafa dhayu. Jiruun addunyaa tanaa dambalii kana fakkaatti. Yeroo garii wanti haalaan si gammachiisu si mudatee gammachuun tee samii tuyxe. Ni gammadda. Ni mirqaanta. Gammachuun bakka jirtu of wallaalta. Yeroo garii ammoo gaddi hamaan sitti bu'ee, dachiin sitti dhiphattee, aduun guyyaa sitti golgolooytee, waan dachii tanarraa dhabamuuf deemtu of seeta. Jiruun addunyaa tanaa akkana. Gaafa garii gammachuu, gaafa garii gadda. Gabaabinaan jiruu addunyaa tanaa tolfachuu yoo barbaadde, jidduu irratti jiraachuu yaali. Gaafa gaddi guddaan sitti bu'ee dachiin sitti dhiphatte, Rabbi irratti hirkadhu. Inshaa Allah tunis ni dabarti jedhii abdii ofitti hori. Gaafa jiruun tee gammachuun guutamtee, kaayyoon fiixa siif baatee hawwiin siif guuttamte, Rabbiif galata galchi. Tola Rabbiin sitti ooleen namaaf tola ooli. Haala kanaan gammachuun tee dangaa godhatti. Fi amaanillaah. Allaahumma ansurnaa alal kaafiriini akka keenya laaltee meegan nuun qabini nasrii diin dheebonnee dheebuun nuun galchini osoo lubbuun jirru nuun assari diini nasrii diin dheebonnee dheebuun nuun galchini osoo lubbuun jirru nuun assari diini galata keeysanaa kafaluu rabbiini wal nu haa agarsiisu nu isin nasriini umriis nuuf haa kennu nun baasin addaani takkaatuun gammanne nu galchi yaadaani jaarraa meeqa nurraan qoorree mimmaanii hundinumaanna kan takkaan fayyini dhibdee teenyaaf dawaa osoon harkatini rabbiin laalaa tanaan qabriin nuun galchini. Hin jirtu deebiini takkaachi gallaani. Yaa Rabbi gabrummaa tanaan nuun galchini.